akam jirtu ubaga nagaa dhuftani hordoftoonni YouTube chaanalii kanaa hundu Dr. Rubio Caalaan jedhama. Arra waa'ee dhukkuboota ajjeesaa kurnan addunyaa kan jedhaman irratti kan WHO'n top 10 leading cause of death on the world dan jedhee baasirratti anis dhukkuboonni kun eenyufaa akka ta'anii fi tartiiban tokkoffaarra hanga kurnaffaa eenyufaa akka ta'an sinitti muufan dhufe hanga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin tura. Dhukkuboonni kunneen top 10 leading cause of the death jedhamaniiti kan qabamanii jiranii. Kana jechuun dhukkuboota biraas jiru garuu kuni kurnan gara oliiti. Kurnan ajjeesoo gara olii jedhee WHO'n bara 2019 keessa kan kaa'e malee dhukkuboonni lakkoofsan qaban jechuudha kan nama ajjeesan. So har'a kurnan kun eenyudha isaanii kan jedhu irratti waan tokko tokko isiniin jira. So ajjeesan kurnan kun normaalii biyyoota guddatanii fi biyyoota guddataa jiran keessatti dhukkuboonni nama ajjeesan gargari. Kana namni hedduun sama hubannoo hin qaba. Amma garuu sammuu amma industrializationiin babal'achaa deemee dhukkuboonni daddarboo hin taane kan duratti silaa biyya guddatan qofa keessatti jiran amma immoo biyya keenyatti illee dhukkuboonni daddarboo hin taane kan akka dhiibbaa dhiigaa dhukkuboota onnee istiroogii dhukkuba sukkaaraa maal kun biyya keenyaa fi biyyoota guddataa jiran Afrikaa biyyoota saharaa gara gadii keessatti illee babal'achaa dhufeera jechuudha. Duratti garuu dhukkubni kun baay'ee miti. Biyyoota saharaa gadii kanaan ajjeessu dhukkuboota hiyyummaadhaan wal qabatan dhukkuboota daddarboodha baay'inaan. Kan akka dhukkuba malaariyaa, dhukkuba sombaa fi wantoota akkasii dhukkuboota wal'aa namoo ta'an garuu dhukkuboota daddarboo akkasiiti. Amma garuu sama'u epidemiolojiin kun riisentilii jijjiiramaa jira. Har'a aan akka addunyaatitti kurnan akka addunyaa kanaan isinitti hima. Tariisan biyyoota guddataa jiranii fi including Itoophiyaa yeroo biraatan isinitti himaa. So tokkoffaan eenyuun dhukkuboota onne dhukkuboota ajjeesaa kurnan addunyaa jedhee kan WHO'n kaa'e keessaa tokkoffaa irratti kan argamu dhukkuba onne. Dhukkuboota onne gosa hedduu jira. Garuu top 10 kana keessa kan jiru ischemic heart disease kan jedhamu jira. Ischemic heart disease jechuun dhukkuboota onnee ta'ee kan tokkoffaa umuriidhaan kan wal qabatu baay'inaan dhiirota irratti waggaa 55 ol dubaroota irratti immoo waggaa 55 ol irratti ka'ee kan jiraachuu danda'u jechuudha. Kanaa gaditti jiraachuu danda'a garuu bilbila gaalii dhukkubni kun umurii nama isiniin jedhe kanaa olitti kan argamuu fi dhukkubni kun onnee kan miidhu yoo ta'u haalli wanti isaas namoota wantoota isaaf nama saaxilan ni jira. Isaan tarii yeroo biraa kaafna soo tokkoffaa irratti dhukkuba onne. Lammaffaa istiroogii jechuun tasa cufamuu yookaan immoo tasa dhiigu ujummoolee hidda dhiigaa sammuu keessatti ta'uudhaan qaamni namaa tasa laamsha'uu jechuudha. Sammuu afaan oromootitti hiikamuuf gaafa yaadamu akkasittiin hiikama. So istiroogii jechuun namni tokko istiroogiidhaan qabamuusaa akkamitti beektu namni tokko nagumaan otoo jiru otoo deemu yookaan nagaan rafee ganama qaamni isaa kara tokko laamshee argama. Istiroogii jechuudhaaf qaamni gara tokko ta'uu qaba. Almost harkaa fi miila hambitaa yookaan kan mirga kan kara tokko namni nagaan rafee qaamni isaan gara tokko yoo laamshee yookaan otoo waa hojjetu qaamni isaa kan gara tokko yoo laamshee namni kun moor istiroogii qabaachuu danda'a jechuudha. Dhaabbata fayyaa keessatti investigation yookaan immoo mirmaraan godhamuuf illee ni jira. Head CT scan jedhamu jira. Gosoota istiroogii lama jira. Isaan san adda baasuudhaaf malee namni kana qabu almost istiroogiidha jechuudha. Istiroogii kanaaf wantoonni nama saaxilan ni jiru. Sunsuun akka ulfaatina garmalee dhiibbaa dhiigaa qabaachuu, dhukkuboota onnee qabaachuu, bakka tokko taa'uu, tamboo tuutuu yeroo dheeraadhaaf fi riskii faaktarii yookaan immoo saaxiltoota biraan biraallee ni qabu jechuudha. So lammaffaan dhukkuba istiroogiiti.
sadafan dhukkuboota sombaa wal qabatan COPD kan jedhaman ni jiru. COPD jechuun dhukkuboota daandii qilleensaa ta'anii kan ujummoo yookaan immoo hargansuu gara sombaatti taasifaman limit godhan yookaan hir'isan jechuudha. Dhukkuboonni kun dhukkuba yeroo dheeraadhaaf turan yeroo ta'an kan isaan affeektii godhan daandii qilleensaa tiraakiyaa, biroonkasii fi hanga sombaatti kan deeman kan affeektii godhan yeroo ta'an dhukkuboota yeroo dheeraa namarra turanidha jechuudha. So dhukkubni COPD kun mallattoon isaa sama agarsiisani mallattoo dhukkuboota biraatiin wal fakkaatu garuu isaan baay'inaan ittiin dhufan afuura kutaa fi qufaa akkitaa qabu. Kana yoo qabaate namni tokko yeroo dheeraadhaaf kana kan qabaatu fi haalli kondishinii isaa kondishinii dhukaasaa kan baay'ee hin jijjiiramne yoo ta'e akkitaan kan itti baay'atu yoo ta'e fi mallattoo biraa baay'ee yoo hin qabaanne namni kun COPD yookiin immoo chronic obstructive pulmonary disease isa nu jennu san qabaa jechuudha. Inni kun sadaffaa irratti argamaa jechuudha. Inni sadaffaa lower respiratory tract infection kan nuti jennu ni jira. Kana jechuun infekshinii daandii qilleensaa gara gadii jechuudha. Kana jechuun mooroof infekshinii sombaa jechuudha. Kun baay'inaan kan ta'u mooroof niimooniyaa jechuudhaa fi TB illee keessa jira. Niimooniyaa or TB dhukkubni kun kan sombame yeroo ta'u inni kun illee ajjeesaa arfaffaadha jechuudha. Inni biraa dhukkuboota daa'imman kichuu kan jedhaman shanaffaa irratti kan argaman ajjeesa shanaffaan dhukkuboota daa'imman kichuuti. Daa'imman kichuu jechuun asirratti to'atamu daa'ima dhalattee guyyaa 28 gadi yoo taate daa'ima kichuu jennaan jechuudha. Yookaan neonates kan nuti jennu sun dhalattee hanga guyyaa 28 kan jirtu jechuudha. So dhukkuboonni daa'imman kichuu kun hedduutu jiru. Isaan keessaa baay'inaan kan otoo hin gahin dhalatte dhukkuboota daa'imaa kan otoo hin gahin dhalatte wal qabatu hedduutu jira jechuudha. Prematuritii kan nu jennuu fi prematuritii inni is complication daa'ima dursitee dhalachuu fi rakkoo isaan wal qabatu. Meeshaan illee hargansuu irratti rakkoo qabaatu ijoolleen otoo hin gahin dhalatanii rakkoo hargansuuti. Inni biraa infekshinii dhaaf saaxila. Neonatal sepsis kan nu jennu jira. Infekshinii daa'imman kichuu kana jechuudha. So inni kun ajjeesaa shanaffaa jedhamee WHO'dhaan 2019 keessa galmaa'ee jira. Inni itti aanu dhukkuba sombaa kaansarii sombaa. Inni kun kaansarii sombaa kaansaroota jiran keessaa ajjeesaa kan jedhamudha. Kaansarii sombaa what's dangerous about kaansarii sombaa? Wanti daanjiras isa godhu tokko mallattoo isaa mallattoo dhukkuba biraa wal fakkaata. Lammaffaa immoo dafee mallattoo hin agarsiisu. As well as wanti isaa nama saaxilu parsantii guddaan tambootuutudha. Namoonni dhukkuba kaansarii sombaa qaban naannoo parsantii 90 tambootuutu jechuudha. Daraaris immoo kaara. So wantoonni nama saaxilan biraarra jiru nama tambootuutu wajjin jiraachuu, faamilii keessa jiraachuu. Wantoonni akkasii kun illee saaxiltoota dhukkuba kaansarii sombaati. So kaansarii sombaa ajjeesaa jahaffaa jedhameetu qabamee jira jechuudha. Inni biraa dhukkuba alzimeersii kan jedhamudha. Dhukkuba alzimeersii jechuun dhukkuba umuriidhaan wal qabatu yoo ta'u akkuma umuriin deemin leet waggaa 60 maal maaliin booda kan jiraatu yoo ta'u mallattoo isaa inni guddaan dagannaa baay'isudha. Namni dhukkuba alzimeersii kanaan qabame dimenshiyaa yookaan immoo dagannaa baay'isuu kanaan beekamu. So sanumaan wal qabate innis ajjeesaa 7ffaa ta'ee galmaa'ee jira jechuudha alzimeersiin. Inni biraa inni 7ffaan dhukkuboota akka inni 8ffaan dhukkuba garaa kaasaa yookaan immoo diaryal disiis kan jedhamu sun more inni biyyoota guddatan keessatti duratti sadarkaa 2ffaa irratti jira. Amma garuu hundumtuu gadi siqeera biyyootuma guddataa jiran keessatti garuu 8ffaa jechuun baay'ee xiqqaadha jechuudha. Anisa caala nama ajjeesan hedduutu jiru jechuudha. So
dhukkuboonni sunniin kan hiyyummaadhaan wal qabatanii ammarree biyyoota guddataa jiran keessatti dhukkubni baay'ee nama ajjeesaa jiru dhukkuboota akkasiiti jechuudhaan akka karaa kaasaa sanadha. Inni biraa salgaffaan dhukkuba sukkaaraati. Dhukkubni sukkaaraa it's also nine leading cause of the disease. Ajjeesaa salgaffaa dha. Dhukkubni sukkaaraa dhukkuboota baay'eedhaaf nama saaxila. Kan yeroo gargar illee kaasnee turre dhukkubni sukkaaraa tokkoffaa dhiibbaa dhiigaatiif nama saaxila. Namaffaa dhukkuba onneetiif nama saaxila. Dhukkuba istiroogiitiif nama saaxila. Dhukkuboota kalee yeroo dheeraadhaaf turaniif nama saaxila. Infeekshinii adda addaatiif nama saaxila. Kanaaf kallattii kana hundaatiin dhukkubni sukkaaraa ajjeesaa salgaffaa ta'ee WHO'dhaan galmaa'ee jira. Inni biraa kurnaffaa fi kannumaa dhukkuboota kalee. Dhukkuboonni kalee hedduutu jira. Walumatti qabaasaa dhukkuboonni kalee jeneraal ajjeesaa kurnaffaa addunyaa jedhamanii beekamu. Dhukkuboonni kalee hedduutu jira. Isa gadi fageenya isaa amma keessa hin seenu. Garuu dhukkuba kalee kana wanti fidu keessaa tokkoyyuu dhukkuba sukkaaraa amma jedhe kana. Chronic kidney disease yookaan immoo dhukkuba kalee yeroo dheeraadhaaf turee fi saayiziin kalee yoo xiqqaattu hanga ta'uu qabdu gadi yeroo taatu saayiziin kalee karaa lachaniitu kun chronic kidney disease kan jedhamu hin jira. Sun the leading cause of death on the world. The 10th leading cause of death on the world kan jedhamtee beekamtu ishiidha jechuudha. Kanaaf walumaa galatti waan kana hubannoo walumaa akka ta'uu fi gara fuulduraatti wantoota jara kanneen illee ittisuudhaaf dhukkuboota ajjeesaa kurnan kana ittisuudhaaf maal gochuu akka qabnu akkamittiin jara kana akkamitti akka ofirraa ittisu ni beektus jedhee yaada. Warra hin beekneef immoo waan tokko qabannee gara fuulduraatti ni dhiyaanna. Inni biraa immoo dhukkuboota ajjeesaa kurnan kun kan biyyoota guddataa jiranii like Itoophiyaa fi biyyoota biraa keessatti saamamu gargari. Akkuma dura isin hin jirre epidemiolojiin dhukkuboota kanaa gargaari. So warra biyyoota guddataa jiran keessatti ajjeesaa kurnan jedhaman illee jiru. Isaan yeroo dhiyootti isaanis qabadhee nan dhufa. Hangasitti warra YouTube chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa miseensa ta'a. Galatooma fayyaa ta'a.